قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa ibsituu dukkanaa. Gaariidha. Waqaala aydan ittuu deebine Rabbiin ni jee. Wal asri asriitti kakadhe jea Rabbiin, salaata asriitti kakadhe yookaahuu yeroo salaata asrii kanatti kakadhe, ilmi namaa khasaaraa keessatti jiranii jedha. Wama lama jira, milkiif khasaaraatu jira. Namni milkii barbaada moo khasaaraa keessa khasaaraa barbaada? Ilmi namaa kun hoongoo keessatti jiranii jedhe Rabbiin. Maal keessatti jiran jee? Hoongoo keessatti jiranii. Aya. Warreen amanan malee, warreen gaarii dalagan malee. Amanuu kanaatu dura Rabbi beekanii Rabbitti amanuu barbaada. Awwalan Rabbi beeytee, nabi beeytee, diin beeytee, radiitu billaahi rabban, Rabbiin Rabbii sii ta'uu jaalattee, wabinabi Muhammad wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasuula, nabi Muhammadi nabiyyii rasuula sii ta'uu jaalattee, wabil islaami diinaa, diin kun diin al-islaam kun amantii sii ta'uu jaalattee beeytee itti eega kanaayyi itti amanuun kun jira. Warreen beekee amane malee, warreen gaarii dalagan malee, warreen dalagoowwan gaggaarii dalagan malee, warreen gaarii walii dhaaman malee hiya. Watawaasaw bisabri, warreen obsa walii dhaame malee, warra da'awaa wal godhe malee jechuu bar. Watawaasaw bisabri, warreen laal, watawaasaw bilhaqqi jechuun warra haqa walii dhaame malee jechuudha. Warra haqa walii dhaame malee jechuun warra da'awaa wal godhu malee jechuudha. Haqa walii dhaamuun kun faminhu al-amru bilma'ruuf, gaariitti wal ajajuun haqa walii dhaamuudha taakka jee. Wannahyu anil munkar, hamtuu irraa wal dhorguun maal irraa lakkaa'ama? Haqa walii dhaamuu irraa lakkaa'ama. Maarree namni gartee gaa hamtuu irratti ijaan wal laalu, lakki nama bida'aa dalagus akkuma inni jirutti waliin tokkoomnaa namni jiru, bida'aa irraa ka isan deebifne, namichi kun watawaasaw bilhaqqiitti dalagee, namni immoo hongoo keessa dhabamu watawaasaw bilhaqqiitti dalaguun isa tokko. Akkasuma akkasii miti? Maarree jarri kun aayata kanatti hin dalagne jechuudha. Warri kam? Warri gartee nata'aamal fiima ittafaqnaa, waan walii galle waliin dalagne, namuu immoo garaagarummaa qabu bida'aa fi shirkiitti jiru akkuma jirutti haa ooffatu warri jedhu kuni watawaasaw bilhaqqii kanatti dalaganii iizaan ofiifuu khasaaraa keessa jirani jechuudha. Aya. Rabbiin ni jeemmaas qissaa Luqmaan keessatti akki jee, qissaa Luqmaaniif ilma isaa keessatti, yaa boo gaariitti nama ajaji yaa ilma koo je'een, munkararraa nama dhorgii jeen, waan kanarratti si tuqe irratti immoo obsii je. Gaariitti nama ajajanii hamtuurraa nama dhorganii kanarratti sabbaruun la min azmi umuur, haalowwan namni irratti muratanii dalaganirraayi. Waan namni irratti muratee dalagu wanni tun laal, waan namni irratti muratee dalagu isiin tun, gaarii dalaguun, gaariitti nama ajajuun, hamtuurraa nama dhorguun, isiin tun waan namni murannoon irratti dalagurraayi je'eeti ilma isaa gorse. Maarree warri gartee gaa hamtuurraa waliin dhoorginu, nuti nama gartee bid'aa dalagu wajjin ni tokkoomna namni jedhu rakkoo guddaa keessa if galchee hawaasa illee galchuu barbaadee jira jechaadha. Haya. ونحوها من الآيات كثيرة. ونحوها، wanni tana fakkaatu، من الآيات، aayatoota qur'aanaa irraa wanni waan amma dubbatame kana fakkaatu كثيرة. hedduudha. Haya. النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin Rabbii ni je'e. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Akkana jeela: من رأى، namni arge، منكم، isinirraa yaa ummata kiyya namni arge، منكرا، munkara wahii namni arge la. ومن المنكر البدع، البدعة. ومن المنكر الشرك، ومن البدع، ومن المنكر المعاصي. مفهوم يا جماعة؟ إذن منكر الرأي بدعان، منكر الرأي شركين، منكر الرأي معصيان بروتيس. Odoo kana laalanii arganii lakkiinuu fi isin tokko namaan jechuun hadiisa kana kallafu. Nabiin Rabbii maal je? Man ra'aa, namni arge, minkum isinirraa, munkaran, munkara tokko, waan shari'aan munkara jettuun tokko, waan shari'aan dhoorgamaadha jettuun tokko nama dalagu namni arge isinirraa, falyughayyirhu, waan san haa deemsisu, biyadii, harka isaatiin. فإن لم يستطع، harkaa waan san sirreessuu hin danda'in faa, bilisaani, arrabaan dubbatee waan san haa sirreessu. فمن لم يستطع فبقلبه، namni arrabaan dubbatee sirreessuu hin danda'in qalbiin haa jibbu. Har'a namni gartee egaa arrabaan dubbattee shirkii irraa nama deebisuu siin dhorge hin jiru. Namni arrabaan dubbattee bid'aa irraa nama dhoorguu si dhorge jira? Hin jiru. Maarree uzuriin takka hin jiru. Akkamitti gartee egaa bid'aa irratti wallaallee nama bid'aa dalagu wajjin nuti tokko jennaa? وقال صلى الله عليه وسلم: Nabiin Rabbi hunooni jee: لتأمرون بالمعروف لتأمرن بالمعروف، والله gaariitti wal ajajjan. Aboo, wallaahi gaariitti wal ajaja. ولتنهون عن المنكر. Wallaahi munkararraa wal dhorgaa. الحديث. Akkana jee rasuuli Rabbi: أو ليوشكن الله أن يعمكم بعقاب منه. Akkana jee nabiin Rabbi: yoo akkana dalaguu baattan Rabbiin qixaaxa isin hunda wal gahuun isin qaxxa'a. Idan hadiisowwan kunii fi kabiroolleen, ayatoonni amma dubbannee fi kabiroolleen munkara irratti hin callisinaadha. Maaree nama munkara dalaguun nuti garaagarummaan nu jidduu jiru akkuma jirutti tahee, waan irratti walii gallu irratti tokko haa taanu jechuun ayatoota Rabbii faallessuu jedhama. Sabiilli gartee ga ikhwaanaa, karaan hizbiyyootaa karaa qur'aanaatiif karaa gartee hadiisaatiin faallaadha. والأدلة على تحريم السكوت على المنكر كثيرة. Munkara irratti usuun haraam ta'uu irratti adilloowwan, ragoowwan qur'aanaatii fi hadiisaa kathiiratun, hedduudha. أي منكر كان. Munkarri sun munkaruma fedhee waa ta'u، سواء كان ذلك المنكر بدعة أو شركا أو كفرا أو معصية أو غير ذلك. Wama gartee gaa munkara jedhame hundaa'u irratti usuun ni jirti, hin jirtu jechuudha. Haye, isaan immoo rubbama bakka moolinni itti godhamu faa dhaqanii moolida hin dalaginaa kan jenne inumaa'u abbartaatta'anii jajjabeessanii biraa galan, waan bareedaatti jirtan je'anii. Gariin isaanii bakka moolidaa dhaqanii har'a wanni nuti as dhufneef nabiyyii keenya yaadachuu as dhufnee jedhan. Kuni munkara irratti nama gargaaruu jedhama malee munkara irraa nama dhorguu hin jedhamu. Ammas bakkuma munkaraa dhaquun dhorgama. والذين لا يشهدون الزور jechuun akka mufassirtoonni salafaa fassaranitti warreen bakka munkarri dalagamu, bid'aan dalagamu, shirkiin dalagamu warreen hin dhaqne jechuudha. Bakkuma shirkiin dalagamu, bakkuma munkarri dalagamu, bakka bid'aan dalagamu dhaquun dhorgamaadha shari'aa keenyaan. Duuba hoo. ولهذا تجد الصحابة رضي الله عنهم. Kanaafuu bar ashaabaa nabii Rabbii ni agarta. وكذا من بعدهم. Akkasuma warra ashaabaa boodaallee bar ni garta. من علماء المسلمين رحمهم الله تعالى. Ulamaa'ota muslimtoota, ulamaa ahla sunnaa wal jamaa'aa bar ni garta. يردون على المبتدعة. Nama bid'aa hojjete irratti kan jarri deebisanu garta. Maal jedhanii? Dhiisi, kuni bid'aadha jedhanii. Takkaa odoo gartee namicha bid'aa dalaguun dhiisi, kuni bid'aadha hin jedhin, odoo inni bid'aa lakkisin, odoonif inni bid'aa dalaguu jiru nuufi isin tokko takkaa jedhanii hin beekan. ولا يتفقون معهم. Takkaa nuufi warri bid'aa dalaguutti jiru tokko jedhanii hin beekanii. Si galee? Idan namni gartee gaa nama bid'aa dalagurratti usee, bid'aa osoo namichi bid'aa irraa hin deebi'in, odoo namichi الرحمن على العرش استوى mormuu, nuufi isin tokko jechuun kuni karaa salaftoota irraa maquu, karaa salafa saalih irraa jal'atu je'ama. Namni akkasii salafiyyi hin je'amu, warra karaa salafaa irra jiru hin je'amu jechaadha. ويرون. ويرون، duuba gartee gaa salaftoonni ni yaadan. أن الواجب. الواجب Dirqamni على المبتدع namicha bid'aa dalage irratti dirqamni jiru الرجوع إلى الحق gara sunnaatti deebi'uutu dirqama isaati jechuutti amanan salaftoonni. فائدة. Haadhihi faa'ida. وإنكار المنكر. Ammoo bakka kanatti waan tokkon isin yaadachiisuu barbaade. Suni maali yoo jette, wa inkaarul munkar, waan shari'aa munkara je'e kana munkara godhanii mormuuni لا بد من أن يكون ta'uu irraa hin jiru. بطرق لا يخالف شرع الله Karaa shari'aa rabbii hin kallafneen tahuun isaa hafan qabula. تبارك وتعالى. Maaliif isii galee munkaran inkaara jettees karuma ifii feeteen ittiin seenin. بل لا بد من أن يكون بأسلوب شرعي، بسبيل، بطريق شرعي. كرا شريعان غرتيغا إنكارو سي إيه يمين تأوك أبا ملي كرا فيتيني مت. أما نمتا كان منكر الراد أورغا جتيو وجيني منكر دلق دي كوني كرا رامقو جام itti shariiktee akkamitti irraa dhoorgita booda kuni waan sirrii hin taane jechuudha akeekkadhu. Ammallee gartee egaa munkara kanan dhabamsiisa jettee karaa shari'aan hin eeyyaminiin hiriira fa'aan waan adda addaa fa'aan waan kanan sirreessa jechuun aydan karaa shari'aan munkara ittiin inkaaruu nuu hin kaa'in. Shari'aan islaamaa karaa munkara tokko ittiin inkaaruu nuu kaa'ee jira. Karaa shari'aan nuu kaa'e saniin inkaaruu qabna malee karuma feene tokkoon tafalaassafnee uummannee karaan inkaarri ittiin inkaaramu kaa'amaadha shari'aa keessatti waan ta'eef uummatuun hin barbaachisu, tafalaassafuun hin barbaachisu. Maaliif? Li'anna inkaara almunkari cibaada wala maa cibaada. Munkara shari'aa munkara jetteen tokko inkaaruun kun bid'aadha, cibaadaa moo cibaadaa miti? Cibaadaadha. Cibaadaan immoo tawqiifiyyi moo tawqiifiyyi miti? Ibaadaan immoo akka shari'aa keessatti nutti dhufe malee hin ta'u. Kanumaafuu bid'aa tokko inkaaruun, munkara tokko inkaaruun karaa shari'aa keessatti nutti dhufe malee hin ta'u. Haya. Mafhuum yaa jamaa. Maaliif namoota tokko tokkootu munkara shari'aa munkara jetteen kanan inkaara je'eeti karuma ifii fedheen ka inkaaru ta'a. Wagguu sana ammas dogoggora seenuutu dhufaa jechaadha. Kanaaf karaarra deemuu danda'uu qabna. Haya. تنبيه. هذا تنبيه. واجتماع المسلمين. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. هراف كانوا متي هانو قوتي.